Tiyyarraa alaafii miti. Lubbuu sheekarraa isa alaafii miti. Yoo filaa kana cabsanii seenan. Kaniin mana hin argatin ilmaan kiyyaan kun ala biyee ala jira. Yoo Rabbiin isaan milkeeyse ayyaana Ramadaanaatiin Ramadaanaa kaan bayee ala jiraachuu kiyya kanaaf. Nutis ta isumaa baana. Oromoo maatii fi daawwattoota kiyya du'aa manaa godhaa du'aa. Meen hunda akka sheekni arraan tana ni hira jeetti amma daqiiqaa kana faa qamadii kana faa sheekni akka bitee namaa fi yaanii Ramadaanaaf hira jeetti kana hunda ammaan tana fiyannee yaanaani. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa daawwattoota keenya nillee dabamnee jirra, wanni dabamneefillee egaa lubbuun abbaa hin eegin amma tana hin eejaan. As keessa mana kana keessa rakkoon nurra dhufaa jira. Sanumarraa hoo rakkuma san dheefaa hoo warri ollaa hin jiran saafaranii jiranii. Sanumaafuu kalee guyyaa guutuu meeshaa guuraa oollee mana kanarraa yoo baane bakka namni nun agarre, bakka uummanni kun nun barbaanne galleenne baane manallee hin arkanne. Yaa daawwattoota keenya, mee du'aa'ii nun godhaadha. Egaa nutis waa jaalanneetii miti. Nuti ilmaan guddifannaa yeroo isaanii wajjin morminullee hin qabnu. Yeroo isaan baalagummaatu kanatti halkan za'aa malee mana namaa dhufee nama dadhabsiisaa, nuti yeroo isaanii wajjin morminullee hin qabnu. Sanirraa hoo nuti sodaannee jira. Sheeknillee numaan hin godhanii numaan ta'aa jee an akkasittiin gaa'eeyyee galchii gara galchee mana kanarraa ba'uu qabna jeeni akkasit baanee kuna meeshaa kalee guuraa oollee ankalee mustaajila kalee yaanii nama hedduu dhufeen wajji guuraa oolee kalee akkasitti isinii waraabuu hin dhaqqabne. Saniifuu har'aan tana baagii hangaafteen fuudha jeetiin dhufe kun akkana mana qullifne. Leeylii keessa dhufanii haadha dawaa bulanii kun amma baagiin hanganaatu hafe, akkuma agartan kana kun baagiin hanganaatu hafe, hanganaas fuudheetiin. Daawwattoota kiyya, manallee hin arganne, Rabbiin mana isiif haa jedhu ja'a du'aa naa godha. Akkuma agartanii kun maqbakaas duwwaa godhee kun alaas qasaalaa qofaan naa hafe. Kana ammoo akka sheekni amma daqiiqaa kana faa qamadii kana faa sheekni akka bitee namaa fi yaanii Ramadaanaaf hira jeetti kana hunda ammaan tana fiyannee yaanaani nama mana qabuutu waa bitee namaa hira. Nuti arra manaa hin qabnu. Oromoon akkana bu'ainsiiriidhaan nu jeesuudhaan alan nu baaste. Akkuma argamu kanatti asillee oofi kunoo kanneen hunda akka sheekni arraan tana ni hira jeetti kana hunda hiruu dhaqqabuu dhabnee ni gartanii. Daawwattoota keenya, akkasin manarraa baane, du'aayii nu godhaadhaan isinin jaa. Kan kanaati ammaan tana baaqii nu haftellee baaqii nu hafte akkasit gura jeetti deebi'ee kunoo ammaan tana hanga nama wanni hafe mee du'aayii nu godhaa Ramadaanaanii. Kunoo tokkanaati sodaan namaa akka nama hin goone hin qabnu. Sodaan namaa akka nama hin goone hin qabnu. Yaani akka isaan baalagetti isaanitti baala goonu ilmaan guddifannee kan manarraa baaneef malee, laakiin sila akkanatti nu dhufanii waan irraa balleessine qabaannee gaariitti nu dhufanii namuu wal faama. Amma saniifuu Ramadaana teenyee silaa du'aa'ii goonee waan qabnu binnee namaa hirree gatteenyee du'aa'ii goonu hunda afaan nu kuttanii. Jazaa keessan Rabbiin isinii haa kafalu. Homaatii miti. Ani nutis ta isumaa baana. Oromoo maatii fi daawwattoota kiyya, du'aa manaa godhaa, du'aa waan illee gaafadhaan isinii jaa. Kunoo kanatti kan mana rakkate Ramadaana Rabbiitiin mana namarra bu'ee dukkeen isaa ina gootee jiru uummata Muhammad qabu kun alaa torbaan kana keessa viidiyoo illee takka taniin isinii waraabee isinii gadhiisee qabu ifiifuu tarbiyaa addaa kanatti hin jira. Yoo uumama dhufanii mana kana sheeka ajjeesanii lubbuun naa dhufte. Akkasitti gaa sheeka hunda dirqamaa mana kanarraa baase. Kana boodaanis yoo akkatti nu barbaadan qabaatan haa nu barbaadan. Andaafii namuma mana kana agarsiisee sheekni nama miidhan qabu. Namuma mana kana agarsiisee mana kana barsiise. Zajaa Rabbi haa kafaluuf. Zajaa Ramadaanaatiif zajaa Rabbi haa kafaluuf. Waan. Biraa kan ijoo hin qabu. Daawwattoota keenya, waan akkanaati. Du'aayii naa godhaa isiniin jaa. Du'aayii naa godhaa. Qorsaan kun Kaleessaan hedduutu gurraa oolee, arraan kan hanga haga kana anumaatu gurraa anumaan ishee irraa bu'uurtee dhiibsee maatiin jira. Ammumaan rakkanne malee booda meeshaa baata. Istii yoo waan isaanii godhu qabaate haa galan, qabaate kunuunsa. Hojiin Sheekhu Shayxaan kun Ramadaana afaan mana keessaa nama baasti. Hojiin Sheekhu Shayxaan. Nuti isaa innee hangaan waywaaddu, hangaan yuutuuba irra ba'ee, hangaan qilleensa irra ba'ee waywaaddu waywaaddu, yoo isaanummaan harkanii nageen duraa buusan jee waywaaddu waywaaddeeti daddabee, warreen inni olaanuu turellee guyyaa haasawaa malee halkan nu bira buluu didanii, hangaa halkan kana lubbuu xiyyarraa alaafee miti, lubbuu sheekarraa isa alaafee miti. Yoo hulaa kana cabsanii seenan namni nuti ilmaan guddifannaa, yoo seenan namni akka fedhu dhabe, akka hin feene dalagaa. Sanumarraa bakka namni tokko nu hin beekne, bakka namni tokko nu nagarretti gallaa jeetiin sheekni na didee, kadhadhee kadhadhee kaniin mana narkatin ilmaan kiyyaan kun ala bee ala jira. Yoo Rabbiin isaan milkeeyse ayyaana Ramadaanaatiin Ramadaana afaan bahee ala jiraachuu kiyya kanaaf, ilmaaniin shaararra jiraachuu kiyya kanaaf, mana hanga takka hin geenye irratti meeshaa mana namarra daraaddaree lubbuma teenya baasuudhaaf akkana jiraachuu jiru. Namni kun ayi waa dhugaadha, waa jaalatee akkanatti hin qaaqu, waa jaalatee akkana hin ta'u, waa jaalatee akkana hin ta'u. Daawwattoota kiyya, warreen as keessa jiru, guyyaa qofa, guyyaa dheeraa halkan nama tokko biraan argu, guyyaa dheeraa nuuf bira jira, sheekaa nuuf bira jira, mee intalti tun dhalaadhaa jedhanii halkan tokko na biran bullee qabanii ansanirraa'u sheeknillee na ayyamuu dideetiin halkanii guyyaa osoon bo'oo osoon bo'oo osoon bo'oo akkaan jiru ni gartanii. Takkaa kun har'a guyyaa 6, guyyaa 5 immoo maaliif deemaa harkaa kiyyaan dhiqannee, fuulan dhiqannee, halkanii guyyaa osoon bo'uutiin kun gaarraan tan mana namaa saaraa namarra mana ishee hangana hin geenye kanarratti daraaddaree. Rabbi mana siif haa jiru jaa, du'aa naa godhaa. Du'aadhaan na bira dhaabbadhaa, daawwattoota kiyya. Nuti hamtuu hin yaadne, toltuu malee. Takka hammeenya namatti hin yaadne, nuti toltuu malee. Laakiin tola nuti dareeyneetu tanaan deebi'ee si'aam hin beekne, barana zamana akhir jirra. Laakiin sheekaa arraas boruus ee dhugaadha gaa, Oromoon tun yaani rakkoo isaanii tana garaan dadhabatee du'aa godheefi karakkate du'a ga'u jiru fayyisu jira malee waa jaalateetii miti. Arraan tan akka Ramadaanaan akkana godhan kana warri sheekha shayxaan kun jajaa Rabbiin isaanii haa kafalu. Homaatii miti, bakka akkaan jiruu fi akkaan irra ga'e hunda isiniin beeksisaa. Daawwattoota kiyya, mee isin du'aa manaa godhaadha. Rabbi mana isinii haa hiru, mana boodaanillee Rabbiin isaan kana nu jalaa hambisu. Rabbiin eegaa, nuti yoo Rabbi sodaannu malee ilma namaatillee hin sodaannu. Yoo akkana daaritti walitti dhufan nama ofirraa ol dhorka. Daaritti nutti hin dhufanii sa'a 8, sa'a 9 hulaa dhadhoonii, hulaa dhiibanii, ani isaanii fi sheeka jidduu osoo dhaabbadhuu rakkadhee rakkadhee garaan kiyya kun hundi waliin na baxaabbaxame. Baatii Ramadaanaatiin akkas hin danda'u. Mana namaa sanirra guuree shaararra galee, yoon baattoo fi litmaa hidhadhe namni na beeku hin jiru. Akkasittiin galee ilmaan kee guddifadha jeeti mana kana keessaa illee akkasitti ba'ee gadhiisee, manaas gadhiisee nutiin egaa lubbuu teenya ilmaan keenyaaf laalle, lubbuu teenyaaf laalle ijoollee tiyya daa'ima yoon hulaa sana cabsanii dhufanii sheeka qabanii, sheeka ajjeesanii, sheeka raannoo kutanii, ijoollee tana miilaan hidhan deemanii dammacanii ajjeesan. Meeshaalaan irraa baati. Namni keenya kana hin beeku. Silaa kana beeytanii warreen as keessa jirtan bira butanii lubbuu isaa baasan. Egaa meeshaa haftee walii qopheessii isaaniiti, namoota dhufu jiranii, makiinaa qabatanii, namoota dabbaaba qabatanii dhufu jiranii, meeshaa hangana walii qopheessee fi dhufaa jiranii. Takkanaatiin isiniin ja'a, bakkaan meeshaan mana namaa itti guurallee isiniin fi maraa, insha Allah bal'inaan walitti dachaana. Bakkaan itti guuree jirullee isiniif hin mara. Rakkoon waan naman goone hin qabdu gaa tana hundaa'u, laakiin nuti waa hundaa walumaa kan milanna, waan dhuftellee alhamdulillah inni numa fudhanna. Akkasitti kun isaanis dhufu jiranii, meeshaa kukupeessii dafii jechaa jiranii. Meeshaa hayyee, insha Allah waan hafees akkatti deemnes, akka godhe dheenyees, bakkaan jirus akkaan ta'es. Ishaa Allah isiniif maraa isiniif hin gadhiisaa, du'aa naa godhaa. Daawwattoota kiyyaa, waan biraa kanaa gootan hin qabdanii, du'aa inni bira dhaabbadhaadha. Saniifuu sheekninis dhufaa jiranii meeshaa fuudhuu fi waan jira waan hafe barbaadii walitti qaqqabadhu naan jedhani. Wanni akkas hanganumaa alaa kulli aan kanneen sooma hiruu yaani malee meeshaan kalee dhumte. Silaa kanneen isin waraabuu ture dheengadda guuru jirri mashkuula waan takkanaatiin isiniin jedha.